ada jam milik kunis ada jam hom na Yesus bukas oke Duraan depan tuh Serius depan oleh ijisas serius oleh di dalam amar kita Aja termek. Ngapain? Namoonni amma gaafa sana nama baatamee dhufuu kee si baatamtee dhufuu kee si arganii haa ilaalanii hime miila kee deebi nutti agarsiisne amma. Hospitaala kan jiran, iddoo garaagaraa kan jiran, mana yaalaa kan jiran, mana kan jiran, dhalaa adda addaatiin dhukkubsatanii kan jiran, humna du'aa ga'u Yesuusin fayyaniiru. Maqaan koo Qonjit Baashaan jedhama. Kanan jiraadhu magaalaa Naqamtee Duwwaa 3 keessadha. Dhuga ba'umsaan qabu Waaqayyoo jalqabatti akka mucaa akkan dhabee ture beekaa waggaa 5 ture mucaa dhabee jechuudha. Isa booddeeti Waaqayyoo karaa paaster Waattolee waggaarraa mucaa harkatti baattadhanii bara 99 natti dubbatan. Waaqayyootu karaa isaaniitti dubbate jechuudha. Isa booddee waggaa isaatti gaafa ji'a 4 jechuudha. Gaafa ji'a 4 mucaan sochii mucaa garaa koo keessaa gaafa dhaga'amtu hospitaala Naqamtee deeme. Hospitaala Naqamtee gaafa deemu mucaa garaa kee keessa jira jedhanii natti dubbatan natti himan jechuudha. Isa booddee gaafa mucaan kun garaa koo keessatti guddattee jettu baabbiira sheeyyuu hin beekun ture. Isa booddee ammas karaa paaster Waattoleefaa Waaqayyoo akka isaan silkii naa bilbilan godhee silkii sana nan kaasee fi isa booddee mucaan garaa kee keessa jirtu durbadha. Maqaan ishee Dibooraa jedhi moggaafadhu. Waaqayyootu maqaa ishee Dibooraa jedhi moggaasisiin jedheera. Mataa ishee irraa naadinii dhadhaa yoo namni fide hin dibinii jedhanii nutti dubbatan. Isa booddee ishee jedhee gaafanii da'umsi koo ga'uudhaaf jedhummoo nama si ergaa jiraati. Waaqayyo nama si ergaa jira. Simadhuu naan jedhan ishee dheenan simadhisas. Isa booddee dubartiin kuni mushurummaadhaaf mana koo dhufanii nama lama ta'aniiti kan abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii biyya fagoorraa dhufanii nan simadhee ji'a 2 fi na gargaartee ji'a 2 booddee gaafa tajaajilli Waaqayyo jedhu dhumee jedhu sokkitee jechuudha galti gara mana isheetti. Isa booddee lafaan ka'ee guddisuun jalqabee mucaa kana. Mucaan kuni lola diinaatiin lolamti garuu mo'amtu yeroo baay'ee lolamti garuu mo'amtu. Sababa ijji Waaqayyo irra jiruuf. Achitti gaafa guddattee waggaa 8ffaa keessa galteettu seexanni waldaa keessatti mataa ishee irraa na guddatu jedhee iyyuu jalqabe. Ameen. Isa booddee seexanni suni iyyeedhuma bahe ofuma isaa. Mataa sanaan iyyee bahe jechuudha. Kanarratti utuu asirraan deemnime namoota amma dhala barbaadanii dhala dhabanii rakkataa jiraniif ergaa maalii qabda? Ergaan qabuufi namni dhala dhabee rakkachaa jiru gara nama Waaqayyoo Waaqayyootiin dubbatee afaan isaa godhatee dhala namaaf kennaa jiru kana deemee kadhachiifatee jechuudha. Furmaata argachuu
kan dhala namaaf kennu waaqayyo waaqa jiraataadha. Ameen. Kanaafi waaqa jiraataa kana immoo afaan hundumaa raajota hundumaa keessaan dhaga'atu hin taane raajiin kanaaf kaa'ame jira. Okay. Raajiin waaqayyo ittiin dubbatee kanaaf kaa'amee jira jechuudha. Afaan isaa godhatee waan hin jirre irratti isa jiraataa hojjetu waaqayyoon gara namaa waaqayyoo paastor Waattolee yoo dhaqanii kadhachiifatanii akkuma koo kanaa jechuudha argachuu danda'u. Ijoollee meeqa godhatte atamma waggaa meeqa argaa mucaa kana godhatte? Mucaan kuni bara kunoo waggaa salgaffaa ishee xirri kana keessan kabaja xirri asirratti kanaa jechuudha. Okay. Mucaa ishee tokko immoo waggaa 8ffaa isheetti irratti da'ee isheen immoo maqaa ishee waaqayyo fagalatu siinan jedhamti. Isheenis durbadha. Okay. Waaqayyo akka yaada isaaf akka karoora isaatti naalaateera kanas. Waaqayyo fagalatu. Waaqayyo gaarii banee ofii isaa banee. Ameen. Obboleessi koo yookiin gargaaraan koo jechuudha. Dhugaa machaa'aa qabeenya qabu gara mana dhugaatiitti fixaa. Mana illee akka kanatti hin qabnu turree. Manni nuti qabnu godoodha. Waaqayyo garuu bara meeqa keessa isa jijjiira yoo jette dubbate jechuudha. Waaqayyo dubbate. Maal jedhe waaqayyo mee duraan? Waaqayyo karaa dhuma paastor Waattolee ini kama guyyaa hiikamasaa amma tun ta'in guyyaan hiikamasaa hin dhufa. Naan jedhaa turan jechuudha. Gaafa isaan akkasinaan jedhaa turanii ani namanne yuuti maaliifi bara hedduu rakkadheeraa muddameera hundaan gargaran baadhee guyyaa tokko murteesseera jechuudha. Murtoo sanarra dhaabbatee waaqayyo guyyaa tokko qodaa siin miiccadhee wayyaa siin miiccadhee bakka irraan adda baadhee mucattii ishee kana mucaa ishee waaqayyo natti dubbate immoo dhiiseen ba'ee ishee fudhee deemuudhaaf jedhee murteeffadhee atuun sa'aatii 11 keessa sas nan taa'an ture. Waaqayyo sa'aatii 11tti nu yaadata maaliif akka ta'e hin beeku malee. Ameen. Achiiti sa'aatii 11 keessa alan taa'an ture jaartiin tokko dhufanii maalala kanaaf tokkottumee sagantaa tokko deemnaadhanii dhufanii na fuudhanii deemu. Okay. Sammuun koo garuu sokkeera bakka. Achiiti nan dhaqee akkasinaan jedhe waaqayyo afaan baafatee jalqabuma sagantaan jalqabu irratti kottumee ati ka'eeti dubartiin mucaa tokkittii qabdu waaqayyo sitti dubbatee mucaa tokkittii siilaateera. Ammas waaqayyo in dubbata obboleessa keessatti itti dhiphattu kana nanii kasiin jedhee sitti dubbatee ture ammas in dubbata waaqayyo amma guyyaa 3tti na eege bara hedduu na eeddee amma garuu waanjoo kana si wajjin baadheera hin ga'a lafa keenyaa naan jedhe waaqayyo. Ameen. Achiiti amma guyyaa 3tti na eege guyyaa 3 booddee waan kana ofirratti hin argitu jedhe. Kan inni godhu waan salphaa miti. Hin dhugaa machaa'aa gisee galuu gajaran fudhata eeboon fudhata waan inni goone jiru. Okay. Mucaa ishee waaqayyotti dubbate kana ji'a 3ffaa isheetti akkasitti akka korratti baadheetu hin taa'u jaarkaanii bishaaniitu wanta isaa qabee jiru kana harka keen qabii keessaa fuudhiiti nama kee guradhu dheen karadhee. Innaan achi booddee inna uffee jedhee ol ka'ee siree isaarra ciisee guyyaa 3 immoo sireerra ciisee gaafa guyyaa 6ffaa sireerra ka'e. Waaqayyoo fagalatu. Ergasii kaasee dhugaatii dhiise. Ergasii kaasee dhugaatiin dhiise muudoo wangeelitti hin geessee muudoo wangeelitti barumsa jalqabee barumsa cuuphaa baratee achumaan bakka cuuphamee gara gooftaa. Manni keessan jijjiirame. Isa booddee bakka mana kana Okay. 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 Lafa waaqayyoo hin taane dhaabbatee waaqayyoos gaddisiisan ture. Akkasumatti jireenyi dhugaatiin waan nama godhu harka duwwaa waan hin qabu hundumaa fixee mana meeqa gurguree achi baqa waaqayyoo yerootti deebuu qabaa jedhee yerootti deebuu qabadhee paasterii Waattoleen yerootti waaqayyo isa deebisuu qaba jedhanii naani baqa waaqayyoon utuu isheen eegdu isheen reebaa isheen lolaa eegoodhaan itti fiigaa cuupheen itti fiigaa yeroo sana kan beeku qabeenya kootti sinamnee baqa waan hin qabu sinam baqa kiisiin koo amma duwwaa ta'utti innaa kanatti waaqayyo dafee na qaqqabate adaba tokko tokkoon waaqayyo natti ergeeti karaan ittiin deebi'u waaqayyo haala laafaleeti
waaqayyo na adabe ergasii booddee dhagaa waaqayyo jireenya koo akka kanaatti jijjiiree karaa dhugaatii qoricha mana raqeetiin adeemsise waaqayyo keessumaa mana saabbaa atalaa keessa na baasee lafa waaqayyoof hin taane achi keessaa waaqayyo na baasee ergasii jireenyi koo jijjiireera maqaan isaa eebbifamu. Okay, namoota amma ta'anii sagantaa kana dhaggeeffataa jiranii fi tarii mana dhugaatii ta'anii sagantaa kana kan dhaggeeffataa jiran dhugaa kan dhaggeeffataa jiran garuu yaadni waaqayyoo irra jiru waaqayyoo isaan waame waamicha waaqayyoo dagatanii dhugaatii kana dhugaa jiraniif mee ergaa maalii qabda? Ani ergaan isaaniif qabu gara waaqayyootti deebi'anii akka isaan deebi'anii yoo isaan laphee isaanii waaqayyootti dabarsanii kennan yoo of laatan yoo amanan waaqayyo achi keessa laaqii akka suphee nama qabatu keessa waaqayyo akka nabaan isaaniin baasuu danda'a. Inni jalqabaa of kennuu isaaniiti. Yoo of kennan yoo jireenya isaanii waaqayyootti laatanii gara waaqayyootti deebi'an waaqayyo harka isaa bal'isee isaa waamaa jira. Waaqayyo guddaa isaan jaallata. Amen. Inni caalu deebi'uu isaaniitti gammada waaqayyo. Okay. Yeroo isaan deebi'anitti waaqayyo inni immoo isaaniitti deebi'a. Araaraan isaan mul'ata. Kiisii isaanii isa duwwaa ta'e mana raqeetti isa dhumu qabeenya maatii isaanii waan nyaachisan warri dhabanii mana dhugaatiitti qabeenya isaanii achitti kan mana dhugaatiitti kan waaqayyo achirraa isaan deebisee dukkanaa gara ifaatti isaan butuudha. Waaqayyo ammayyuu harka isaan bal'isee isa eegaa jira. Okay. Yeroo isaaniif kenneera. Yeroon kun utuu isaanii jalaan dhumin utuu iddoon taanitti mana dhugaatiitti utuu hin du'in iddoon taanitti atuu nafin utuu lubbuun isaanii iddoon taanitti utuu hin darbin gara waaqayyootti deebi'anii baay'een filadha. Akka koo jireenyi koo jijjiiramee mana kana fakkaatu waaqayyo ijaaree seenaa koo jijjiiree duwwaa koo guutee seenaa koo jijjiiree nama na godheera waaqayyo. Ani nagaruu nama caamaa jijjiiratu nama qabudha. Nama kiisiin koo duwwaa ta'e mana dhugaatiitti waan qabu hundumaa achitti jireenyi koo achitti badeetu. Waaqayyo dafee harka qabee na baase. Waaqayyo fagafata. Kanaaf gara waaqayyo ilaalaa fuulli keessanii deebitanii qaandaan gara lafaan ilaaltan jedhamee barreeffamee akkuma jiru waaqayyo sagalee isaa ergee na deebisee na fayyiseera. Maqaa waaqayyo eebbifamu. Olmaa keenya raafadhu sinaan du'aa qabame jireenyatti waamamu. Olmaa keenya raafadhu sinaan du'aa qabame jireenyatti waamamu. Olmaa keenya raafadhu sinaan du'aa qabame jireenyatti waamamu.